Fakkeeyfa qorannaa khaaliqaa tanu eeggattu. Sigalee tana cufa gartee innal muttaqiinaan dubbiin fi jannaatin wa uyuun, fi jannaatinii tana laalime. Waliman khaafa maqaama rabbii jannataan. Akkas jennee ibsa suuratu Rahmaani bara akkas jenne. Waliman khaafa maqaama rabbihi, fuula rabbii kiyya duraa gartee fuula rabbii isaa dura namni dhaabbachuu sodaatee kheyrii dalage hee jannataani, jannata lama argata. Jannata tokko ka daabaa, tokko ka meetaa. Sigalee wamin duunihimaa jannataan, jannataani min dhahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Sigalee jannata tokko kubbaayyaanis, saanaanis, sireenis, maaliinis maalirraa aboo maal egaa maal jettan daabarraa aboo obboleessoo daaba gartee akkasi bareedu san. Haya, wajannataani maas jannanni lama min fiddatin, saanaan meetarraa qarshii, kubbaayyaan, sireen maal oofigaa meetarraa. Amma kan wal dhabe garte, kan wal dhabu garte. Idan duuba inna lilmuttaqiina fi jannaatin wa uyuun, fi jannaatin jannata gartee wa uyuun laggeen ajaa'ibaa qabu, laga farshoo, laga deemaa, laga aananii, laga bishaanii, kubbaayyaa gartee qicatteetuma dhuydu abbaa. Haya, aakidiina ni fudhatan maa ataahum, aakidiina ni fudhatan maa ataahum waan rabbiin kanneef, ay rabbuhum rabbiin isaanii kanneef fudhatan. Innahum isaan kun kaanuu qabla dhaalika muhsiniin. Allahu akbar! Mee dhaggeeffadhu bikka tana yaaboo. Innahum isaan kun kaanuu ni ta'an qabla dhaalika duniyaa irratti muhsiniina. Al-ihsaan maa huwa al-ihsaan? Ihsaanni ibaadaatti maal? Ihsaanni gabroota rabbiitii hojji maal? Ihsaanni khaaliqa keetii hojji maal? Al-ihsaanu an ta'buda allaha ka'annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Aboo tana aboo ihsaanuma kana qofa osoo gartee haffaznee, mee dubbii ihsaanaa tana qofa laalime, muhsiniinaa tana tattaba seeteet laaftumatti jannata harkatta seeteet. Mee waan jawlaa laayeenni aakidiina maa ataahum rabbuhum ni fudhata waan rabbiin kanneef. Innahum isaan kun kaanuu ni ta'an qabla dhaalika, qabla alaakiraa duratti maal duniyaa ka duniyatti maal ta'an? Muhsiniin aboo gaarii dalagan. Muhsiniinaan ihsaanni tokko ka rabbii. Al-ihsaanu an ta'buda allaha ka'annaka taraahu. Ihsaana jechuun ati rabbi gabbaruu akka waan agartuutti. Mana kophaa ruumii keessa jiraattus rabbiin kiyya na arkaa, kaameeraan na gubbaa jira, wa inna alaykum lahaafidiin kiraaman kaatibiin. GPS gartee aboo ati abboleesso GPS gartee faranjiin tun wanni kee keessatti maal jettaniin paaspoora keetirra gootu, ID teetirra gootu, waa cufarra gootu. Si galee gizee ati bikka isaan hin feene dheeyxe sitti himtu, achii gartee isaanii himtu dhara godhanii ilaalanii indii border cross gooteen dhufne siin jaan. Si galee fakkeeyfa bikaaliqi ka gartee rabbii subhaana wa taala wa inna alaykum laafidin isin harka goda seentee dachii seentee bikka feete seentu siinaan isiniin harkaa jee rabbii subhaana wa taala. Idan al-ihsaana jechuun an ta'buda allaha rabbiin gabbaruu ka'annaka taraahu akka waan agartutti. Fa in lam takun taraahu yoo ati hin agarre fa innahu yaraaka rabbiin si arka. Haadaa wal ihsaan. Agartee ihsaan ajaa'iba kun gartee siifi khaaliqa kee jidduu. Ihsaanni siifi gabroota rabbi jidduu hoo tolatti oolu. Sigalee bitii gurgurtii keessatti akhlaaqa bareedaan tola namatti ooli. Waa gizee namatti himtu akhlaaqa bareedaan tola namatti ooli. Haala bareedaan namatti himuun gartee tola namatti oolu. Wayita waa gurgurattu hin lolin. Daleeyduu wayita daleeysiftu hin loliniin. Akhlaaqa kee qoree san dhiisi. Sigalee awoo namni bara rabbiin akhlaaqa bareedaa kanneef faqad uutiya khayran kathiiraa beekadhu. Khayri guddoo kan namee beeke namni akhlaaqa bareedaa qabu. Idan kaanuu ni ta'an qabla dhaalika fi duniyaa muhsiniina gaarii dalagan boo. Rabbi hojiis hariiroon isaanii tooppii. Makluuqaa hojiis hariiroon isaanii tooppii. Kana achi maal barbaadda? Muhsiniinaan akkasii abbaa gurra siyaaseentu. Haya. Kaanuu ni ta'an qaliilan min alleyli maa yahja'uun. Ahaa, warri kana jannata harkate kun warra duniyaa irrattis gaarii dalage. Ammallee kaanuu qaliilan min alleyli maa yahja'uun halkanirraa hangi isaan rafan waa xiqqo. Halkan guutuu dhaabbachaa bulan jechuu. Kaan halkan guutuu waree gartee kaartaa taphachaa bula. Kaan halkan guutuu filima musalsala jala ta'a. Kaan halkan guutuu kubbaa laalaa bula. Kaan halkan guutuu warra siyaasaa jala taa'uun qaatiraa bula. Isaaf guyyaa, warri isaaf halkanii, warri biraatiif guyyaa. Warri siyaasaa achii gizee liivii seenan, inni asii gartee qaatiraa jala bula. Kaan gartee filima fokkotaa san jala qaatiraa bula. Kaan jinjanaa irratti qaatiraa bula. Waalumma jara oofigaa. Idan kaanuu qaliilan min alleyli maa yahja'uun. Kaanuu ni ta'an, qaliilan waa xiqquma gartee, min alleyli halkanirraa, maa yahja'uun hangi isaan rafan waa xiqqo. Qaliilan maa yanaamuun, irra guddaa maal? Leeyli dhaabbachaa bulan. Irra guddaa maal? Quraana qara'aa bulan. Subhaanallah. Shuuf farqa. Laa garaagarummaa dhiira Rabbii. Garaagarummaa gabroota Rabbii ilaali, billaa aleeka. Idan duuba gartee laaftutti jannata. Alaa inna sil'ata Allaahi alghaaliya, alaa inna sil'ata Allaahi alghaaliya, alaa inna sil'ata Allaahi aljanna. Aboo meeshaan Rabbii qaalii, meeshaan Rabbii qaalii, aboo meeshaan Rabbii gartee maali? Jannata. Idan duuba gartee laaftutti argamti, billaa aleeka. Kan salaanne, ka halkan kanan dhaabbanne, Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi, afalaa akuunu abdan shakuura? Hay, maal ati gartee dhaabbataaniif ajjeeftee miilli si'ii tawe? Maal taate yaa Rasuulallah? Egaa Rabbiin dilii teete dabarte sii dhiise, ta ganaallee sii dhiise siin jee, maaltu kana dhaabbataan mudhii si kute jennaan, yaa Aisha, afalaa akuunu abdan shakuura? Hal nahnu nashkurullah? Mee nuti Rabbiif galata galchuu jirra? Mee ati baadiyyaa sanirraa, lafa dhukkee sanirraa si fuudheeti, ka silaa tusii duubatti gartee udaan achi udaantu, tusii duuba fincaan gartee hantuunni utaalee si ari'u, achii si fuudhee biyya Ameerikaa, Kanaadaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa, biyya Arabaa bareedduu, si galee biyya Faranjii bareedduu san, ta urgaa malee lafti cufti qushaasha hin qabne achi si geeyse. Kana qofaaf hal shakartallah? Mee Rabbiif galata galchiteeti? Ajaa san keessaa, dhukkee san keessaa si baase. Way Allah, alhamdulillah yaaboo, tokko tokkoon yaadata. Alhamdulillah ka Rabbi yaaboo baadiyyaa teenya san keessaa jaa. Takkaa Rabbii galata galchitee meeti? Egaa akkama maaree nu godha, as nu fidee maaree nu godha. Boo achi dheeyxee ati nagee harkachuun akkam? Nagee harkachuu qofa keetiif gartee takkaa Rabbiif galata galchitee? Fayyaa qabaachuu keetiif takkaa Rabbi galata galchitee? Qoommii galata hin beeyne. Egaa galata namaatu hin beeytanii, galata Rabbii beeytanii? Nama galata namaa beekuutu galata Rabbii beeka. Akkasii bara. Dura galata namaa beeytaa? Nama waa sii godha jazaakallaa jettaanii? Jazaakallaahi ni jettaanii? Nama waa sii godha laa taquulu hin jettu, hin jettu jazaakallaa. Jazaakallaa yoo itti irra sowaaba qabda ammaas. Thank you, galatoomii, minaamin minaamin haysaraam. Jazaakallaa haza dhumatti. Nama waa sii godha jazaakallaa kanaas sowaaba qaba. Sitti himnaa dhageeffadhu. Akka assalaamu aleykumiiti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jette 10 10 10 30. Good morning, danaa daraachuu, akkam bultanii, maali swaaba takka hin jiru. Adnaa ishee cabaa takka hin argattu. Wahaakadhaa jazaakallah wayita jettu. Sigalee? Idan duuba namni galata namaa hin beekne galata Rabbii kamii beeka? Waman lam yashkurillaha lam yashkurinnaas. Waman lam yashkurinnaasi lam yashkurillah jechuudha. Namni galata namaa hin beekne galata Rabbii kamii beeka? Akkas nama galata namaa beekuu galata Rabbii beekaa jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, hadiisa riwaayaa Imaamu Ahmad Albaanii sayya godhe. Idan duuba yaa jara keenya, waan ja'u Rabbii subhaanahu wa ta'ala, kaanuu ni ta'an jarri kun duuba warri kana jannata nuti kannineef kun hee ahaa warra akka keenyatti illaa turubarra kaartaa fi intarneetii fi balaaqalaa fi kanarra hin ta'an illaa lakkaana garuu adagaano dubbiin jabdu yaa boo illaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yaaja'uunii. Si galee? Kaanuu ni ta'an, qaliilan waa xiqqoo, min alleyli halkanirraa, maa yahja'uuna hangi isaan rafan waa xiqqo. Hahaa. Wabil ashaari ey aakhirul leyli jechu, wabil ashaari halkan gara boodaa hee hum yastaghfiruuna araarama kadhatan. Astaghfirullah alazim alladhi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum wa atuubu ilayh. Astaghfirullah wa atuubu ilayh. Astaghfirullah wa atuubu ilayh. Allah. Ha? Istighfaar. Istighfaara maan addummeessine kaatee? Subii duratti xiqqoo lafaa kaatee rakaa tokkollee taatu salaattee maa istighfaaran goone? Maa araaraman kadhanne Rabbii subhaanahu wa ta'ala? وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. بو استغفار رزقي سي cabsaa bar beeytaati kas. Mee walit dhaabi, mee baatii 6, baatii 3, baatii meeqa mee walit dhaabi, istighfaara godhi, akka Rabbiin rizqii sitti hin cabsine agarta. Ka jaartii hin qabne jaartii, jaartii rizqii. Ilmaan kee rizqii. Fayyaan ati arkattu rizqii. Ilmii barachuun rizqii. Salaata nagayaan shananuu salaatuun rizqii. Rizqii ati maallaquma gartee teessee lakkaa'utu kana rizqiin beeytaati. Egaa gowwaa. Rizqii tanuma maallaqa gartee lakkooytu kana qofaa rizqiin. Jaartiin raaziyaan riskii. Ilmoon nagayaa riskii. Fayyaa ati qabaachuun riskii. Gowwaa. Fayyaa qabaachuun kee riskii. Salaata shanan masgida dheeyxee sirriitti gizee salaatuun riskii. Jammaa hojii salaatuun riskii. Riskii gartee halaal sii kennuun riskii. Riskii halaal haraam ta haraam ati wali guurattu riskii miti. Baalagummaadha sanii. Aci barbaarii. Aci barbaarii. Si galee ladiina amanu wa amilu saaliyaati jennaan. Wa amilu saaliyaatii jee. Sheekh Yaasiin qoflaa nama jeessa. Wa amilu saaliyaatiin jee. Si galee warra gartee halaal isaa dalagate. Akkasitti illee ni fassaramaa jee duuba. Wa amilu saaliyaatiin dalagaa gaggaarii gartee waan Rabbiin jedhu dalagu. Wa amilu sayyaatiin immoo acbarabbaree kafidee jee. Si galee hattuu acbarabbaree fide. Acbarbaarii amtaatta'uu katamaa. Si galee akkasii amtaattee kafidee jechuudha. Wabil ashaarii aakhiru leyli, halkan gara boodaa odoo subiin hin geenye. Hum isaan kun yastaghfiruuna, araarama kadhatan boo. Istighfaara heddummeessi, billah alayka. Istaghfiru wa qultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Aboo Rabbi araarama kadhadhaa, Rabbiin isiniif dhiisa. Yursili samaa alaykum midraaraa. Abba maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi? Innii la astaghfirullah fil yawmi 70 marra. وفي رواية 100 مرة. Kana achi mal barbaadaati? Ani guyyatti hogguu 70, وفي رواية hogguu 100 takkaan astaghfirullah jaa. Istighfaara gartee godha. Maa istighfaaran goone booti? Si galee? Akkasi. Rizqiin akka ajaa'ibaa si yaati. Mee ati wali dhaabi, waan siin jenne tana godhi boo. Rabbii siin jee bar. Ha? يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Si galee malaan? Horii isin cabsa. Ilmaan isin kenna. Maali kun cufti? Rizqii. Bakka gaa nun cinqinii nurraa deemu. وفي أموال. Si galee? وفي أموال, horii isaanii keessatti حق, haqa gartee للسائل, nama kadhateef kannan. Dhiira kun jarri duniyaa nuti bira keenye boo, duniyaan tun tarabbiiti jee, yaa ni rakkadhe hoo kan lakkooyne akkana hammaaree na kanna. Nama akkasii beeka, nama akkasii beeka. Si galee? Namni kun farshoos ni dhugaa, salaata isaas ni salaataa, hajjiillee dhaqe. Gizee namni rakkatee akkana hammaaree kanna, lakkaawee kannee takkaan beeku, lakkaawee kanneen beeku. Akhiiran Rabbiin hajjiis geeysee, namni san garaa yaasiinsaan du'ee, baatii 6 booda qabrii isaa bananii, baatii 8 booda qabrii isaa bananii, huccuun isaa akkanatti hin nyaadhamne. Alaa ta'ajab, ajaa'iba dalagaa Khaaliqaa. Yaasiinsa garaatiin du'e, gartee yaasiinsa garaatiin du'e, shahiidummaa Rabbi gartee kanneef. Ajaa'iba Rabbi haa godhuuf. Qabriin isaa banamtee, bananii, si galee, bananii jechuu. Gizeewwanni gara huccuu isaan tuqamne akkasi fuudhanii bakka biraatti irraa jijjiiran, bakka biraa jijjiiraniif. Rijaal, si galee, akkana hammaaree kannaan siin jee. Idan duuba waan jau Rabbiin وفي أموالهم, horii isaanii حق للسائل, haqa gartee namni kadhaturra boo. Boo duniyaan ta Rabbiiti yoo ni rakkadhee bara kana ilmoon ijoollee tiyya waan hin nyaadhu hoo kana hoo yeta abbaatu. Dhiira rijaala kana kunoo warra kana baana gaa Rabbiin وفي أموالهم, horii isaanii حق للسائل والمحروم, nama naman kadhannellee. والمحروم jechuun nama naman kadhanne, miskiina umaan qabu, ijoollee isaa raashina umaan qabdu, keeshni isaa duwwaa hoo kanallee raashina bitee kaa ina gare. Zeynul Abidiin ilma Ali ibn Abi Taalib, Zeynul Abidiin odoon du'in duratti amata meeqa guutuu miskiinota halkan za'aa 10 raashina mana ulaa isaanii dura kaaya. Nama yuufuu jechuun tarreetti guutuu baatiin gizee geesse jechuun gizee ulaa banan raashina ol naqatan, ulaa gizee banan raashina ol naqatan, ama meeqa guutuu kasii gargaaruu ture. Zeynul Abidiin gaafa kaan gizee du'ee raashinni qatte qat qat gizee ta'ee, ahaa yaayyaaboo ellaa akkasin nu gargaaruu ture isa jaan dhoysuu keessa agarte. Ati immoo odaa mee kana maarree godhaa, viidiyoo qarrastee maarree maarree godhaa. Yaa akhi, ala eegartee ati nama agarsiifachuu zamana viidiyoo sadaqaa kan nuuf viidiyoo gartee nurra kaameeraa sirra dhaabanii, ati gartee ayyoo kana rakkattee mi hoo maallaqa viidiyoo malee hin taatu, viidiyoo malee hin taatu, amananii si kennan kanni khalaas allaqe. Galee zamana viidiyoo malee sadaqaan kannini zamanul ajiib, zamana ajaa'ibaati. Maallaqa rabxaa onni godheeti bira kaayee viidiyoo qarrata. Ajab, ajab, ajaa'iba wallahi. Wanni cufti. Zamana kamtu dhufuu ta'a mayta amma akkasi gizee shilingii takka kannuus viidiyoo salfii gartee maal jettan san dha godhee gartee akkasitti footoos poosti godhe santu dhufe. Warra gartee kaabaa jala dhaqee kunoo as jirra, as geenye, maarree geenye, minxiqishoo geenye, achi geenye, gamana geenye, as geenye, minaamin geenye. Yaa akhi, boo geenyeen dur jirti, geenyee makiinaa geenyee jedhanii ta dur Kombolcha nama geessu takka. Ta dur gartee karaa biyyaa namaan deemtu geenyee. Sanii eessa geessan? Haaya, wal mahruum jechuun warra gartee naman kadhanne jechuudha. وفي الأرض آية، وفي الأرض dachii tana keessa آية آية للموقنين nama dhugoomsuuf aayataa jira. Dachii tana keessa aayanni kami jira? Wallaahi yaa jira keenya, biyyee tanarraa bishaan itti yaa'u, asi giishxaa dhaabdaa, asi muuza dhaabdaa, asitti shankoora dhaabdaa, akka jirutti mi'aan isaanii adda. Biyyeen takka bishaan tokko jee Rabbi سبحانه وتعالى. آية من آيات الله. Quraana keessa dubbate Rabbiin. وفي الأرض آية tana takka tana. وفي الأرض آية ammaas biyyee asni qottaa asiin laaftu. As qottaa asiin qawu jetti, dongoraa ol deebisti. Asiin xiqqoo gartee wayyaa. آية من آيات الله. Biyyee bikka takkarraa qottee asirraa gartee waan harkatta. Asirraa gartee daayimandii adda wanni addaa baafta. Asii gartee waa dahaba baafta. Asii gartee kunoo dhagaa tokkorraa mineraala afuriif shan harkatta. Dhagaa tokko guddaa kanarraa mineraala adda addaa harkatta. آية من آيات الله. Nama gartee gallan laalutti آية من آيات الله. Yaa jara keenya. Idan duuba eenyu tadabbura godhee, eenyu galan laale? Rabbiin سبحانه وتعالى وفي الأرض آية للموقنين je. آية warra gartee waa gallan laalu, warra dhugoomsuuf آية من آيات الله يا ربي سبحانه وتعالى. آية من آيات الله. إذن ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. آية duuba آية kana gartee Rabbi سبحانه وتعالى waan jau Rabbiin warri وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي أنفسكم أيضا آية. وفي أنفسكم تناتو أجائب ماس درن laal tadachi jiyooloojii warri gartee ulamaa'u jiyooloojii, beeytonni jiyooloojii gaafadhu. Isaan kana akka ati aayata kana dhugoomsuu yoo feete, silaa warra waa'ee jiyooloojii osoo baratte sigalee, waa'ee jiyooloojii, waa'ee dachiirraa sigalee, waa'ee jiyooloojii osoo baratte qacoollotti gartee yoonni jette dachiin sossooyisa dachii kiyyaan Hoolaandisan hedduu waa'ee sossooyisa dachii amma meeqa qoratee axanne'ee ilmi ajaa'ibaatti qaba. Torbaan akkanaa booda waan inni gartee qoratee akkaataa dachiin itti asiixee maal jettee sossooyisi dachii torbaan akkanaa torbaan dhufu gartee argamuuf deemaa, Turkii ifirraa eegii, maarree ifirraa eegaa jechuu ture. Waan dhugaa sirritti gartee ilmii waan tanaa qaba. Rabbiin سبحانه وتعالى fitinaaf barsiisa, laaladhu. Ni barsiisa Rabbiin سبحانه وتعالى, ni beeka. Sirri baree waa'ee dachii jechu sossooyisa dachii irraa, waa'ee dachii sossooyisa, waa'ee isiin qora. هذا كله آية من آيات الله. Gurbaa san akkasi barsiisee gurbaan san gabbee dubbate. Firraa eegaa, sossooyisa dachii guddaa gartee hamaatu argamuu deema. Lafa inni dha'uu laala akkanaatti maarree je'ee kaartatti himee jira. Kaarta irratti gartee gabbee gartee garsiisee jira. Eeggadhaa Turkii firraa eegaa. Firraa eeganii maal godhuu danda'an? Maal godhuu danda'an? Sakandii rubuu takka keessa sossooyisi daaraa godhee ganda cufa daaraa godha. Idan kun cufti maal jechuu? آية من آيات الله. Haya, وفي أنفسكم iddabri gaadma. وفي أنفسكم آية آية boodaa jira laal. Hasfiidha. وفي أنفسكم آية أيضا أفلا تبصرون. Lubbummaan teessan tunu آية من آيات الله atummaan kunu. Mee fakkeenya sii kan. Ilma namaa kana kagarii hiraar ni hiraara, yoo haa takka wanni je hiraar cinqame, yoo isa agarte hiraar eegalti atu. Gammadaa yoo dhuftee isaa fuula buuru isaa wanni jiru yoo agarte hiraar eegalte isaa hojii. Nama gartee bashaasha namaa, koflaa, gammadaa, gizee waa gurguratu gammadu, gizee gartee yoon gurgurannees gammadu laal. Gammadaadhanni naggaadee ilaalime, yoo arra waan gurguratin eega isii hiraarte, oofisa siitii eega booche, makiinaa eega booyaa deem. Si gala, hiraar waa takka jiru, dalagaan dabamte, maarree taate, maaluma obboleessoo hay harki sii fidi haa duuba waan akkana si godhee beektaan. Waan akkana si godheef beektaa isin jee. Booya kee dhiisii zikrii godhi. Maal taate boo xiqqoollee mee gizee gurgurattees gammadi gizeen gurgurannees gammadi. Aayatun min aayaatillaa waan addaa agarta ilma namaa kana. Egaa nafsee isaa irratti aayatun min aayaatillaa agarta. Lubbuu isaa irratti aayatun min aayaatillaa hiraar akhlaaqa badaa gizee achii gartee inni jedhe xiqqoo wama xiqqoo takka gartee faaf jee lole dallane oguma takka kun ogaastiri cal maashinni isaa qaa akhlaaqan qabu kaan bashaasha gammadee koflee si wajji maal jee si gala gizee isa agartee gammaddee gizee isa biraa deemte hiraar seente nama garii akkasi. Ka garii immoo Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaan rabbii maal jee si galee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee? Saabaan maal jedhanii yaa Rasuulallah isa bira ta'anii waa'ee qiyaamaarraa, waa'ee qabriirraa, waa'ee akhiraarraa gizeetti hime, jannatarraa gizeetti hime, akka waan harkanii itti gammadanii bakka duniyaa tana umaan feenuu jaanii gizee amma jaanii bar bakka. Amma atu bar gizee as teessee bar gammaddee maal jette wayi dhugattu boo duniyaan tun faayidaan qabdu boo tun balaa wallaahi cinqii nu keessee jettee jibbitee gizee amma nuti cufnee deemne kaateeti filima movie tokko banta. Kaatee ammaa kubbaa ammaa wallee takka irra keessa. Waan ati amma wali qabde tana guuta kakkuchiifti. Maaltu kos godhe? Dubbiin san dhugaa moo dhugaa mi dhugaa? Eegi siif himaa dhaggeeffadhu. Waan jaan saabaan ergamaa rabbi yaa Rasuulallah gaafa ati gartee nu gorsitee jannata nu dura fiddee ibidda nu dura fiddee waan cufa jibbinee akhiraa malee duniyaa jibbinee gizee nuti si biraa yaanee ilmaan keenyaa fi warra keenya bira dhufnee wajji tattabannee qofalle kutte nu keessa akkas taanaan nuti munaafiqa ka Handalaatu waan jeen yaa Abubakar jeen ani gizee Rasuula dhageeffadhe akkana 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 gizee warra kiyya dhaqee gartee kunoo wasan cuftii na biraa irraanfadhe akka malee ta'e ani munaafiqaa jeen. Akkamitti munaafiqati Handalaa jeen Abubakar kunoo akkana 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 jennaan aboo dhuga baan ta'ee aboo nutuu kana taanaa akkas taanaan anis munaafiqaa deemee Rasuula dhayinaa itti dhaqan. Rasuula dhaqanii salawaatu rabbi islaamaa alayhi yaa Rasuulallah akkana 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 jennaani yaa boo dhagayaa jeen silaa akka ana na bira jirtan akka na bira jirtanitti jettanii gartee waa cufoonni gootan gizee mana keessaniis magaalaas gizee dheeyxan dukkaana keessan maal keessan warra keessan biratti akkuma na bira jirtan san silaa imaanni keessan toophii ta'e lasaafaatkumul malaayika malaayikaan silaa arga buutee harka isin fuuti malaayikaan assalaamu alaikum jettee harka isin fuutii silaa lasaafaatkumul malaayika sigalee. Ibnu Hajar Asqalaanii ni fida eenyu Imraan Ibnu Hussein takka way mataa koo mataan na dhukkuba garaan na dhukkuba maalii hin jiru dhukkubanii dhukkubaa hin himatu. Wakaana tusaafihul malaayika malaayikaan harka fuuti. Gaafa inni way mataa kiyyaa way garaa kiyyaa na dhukkuba mataa na dhukkuba gizee inni jiru malaayikaan harka fuudhuu dhiifte. Ibnu Hajar Asqalaanii ni fida kitaaba isaa keessatti. Si galee yaa jara keenya. Idan duuba namni wallee caqasuun waan baaxil jala deemuun waan hin taane jala deemuun waan asii wali qabde chaarji gooti kana bittin si harkaa gooti. Fatabayyanu kun cufti aayatun wafii anfusikum afalaa tubsiruun haadhaa bara. Si galee akkanatti haasa'uun kee kun aayatun min aayaatillaa. Ijji teetun ajaa'ibatti halaala waa agartee funyaan kee kun waa dhaggeeffatee gurri kee kun achii waa fuudhee harki kee kun waa meeqa dalagee onnee teetan as keessa maashina mataa kee kana keessa gartee silaa amma saayintistii warri mataa operaasyoona godhu kun silaa si garsiise aayatun min aayaatillaa wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Wafi samaa'i rizqukum wamaa tuucaduun. Insha Allah achi dhaabna. Yoo rabbi je silaa gaffinnee bikka فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون achi booda qissaa gartee alata kaadiisu dayfi Ibrahim achuma dhaamna insha Allah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair jazaa. Boru yoo rabbi jee ayata sadeen san qaraane qissaa gartee Nabiyullah Ibrahim maleekaa hojii gartee itti dhufee akkaataatti nama keessummeessan keessummaa akkatti nama keessummeessan boru qacoollo baratta. Maal dhuytan, maal nyaattan, maal gootan namaan hin jaan fidaniitu nama dura kaayan akkasii nageetta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.